Sukkuumne dhiisne sin galchu. Kalas. Akkamitti sin galchu naan jetta Yaasu? Waa'een kee na galcha, waa'een kee na galcha bakka. Indoom waa'een kee guyyaa har'aatii kaasee na galcha, na galcha indoom waa'een kee. An nagaan fedha obboleetii. Anis nagaan fedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota asbira hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira haa jiraatu. Uummata kiyya qaale araarri dhufeen jira. Dhugumatti gaa isin rakkisna jirra. Maaliif rakkina keenya rakkina kiyya rakkina keessanii anis waan hin keessa jiru kanaafin gama keessan fidaa jechuudha. Keessan dhuftanii waan gartee yaassoo kana godhi isan godhi wanni kun gartee sirrii miti yoo kana goote siif wayyaa maal maal jettanii gartee waan isinis yaada keessan dhuftanii natti himtaniifin na gorsitaniifin anis gama keessan dhufa. Kiyya yeroo dabre sii fudhaa wajjin wal tumanii isaan walitti araarsuudhaaf ani immoo waan gidduu jiru baruudhaaf jeetiin walitti fidee na gubbaadha wal tumanii agartee warri agartee viidiyoon daawwatin deemaadha daawwadhaadha. Osoo nan isaan gidduu jiru ana gubbaa wal tuman jechuudha. Anis saba sirriitti aaree kalas wal tumanii wal dhiisee ture. Egaa siillee sii fuudha wal gara turre siifuunis bakka nan jiruun dhufte. Beebi viidiyoo gadhiisin jira laaladha. Arraan tana immoo kiyyaan ani immoo na dhukkubeetiin kun mana yaalaa jira maal jettee isii gartee mana yaalaa jirtu. Waa dhugaan dhukkubee fi waa gartee beekaa dhayxee ciisteen beekoni na dhukkubeen jirattee mana yaalaa itti dhaqa jechuudha. Kiyyaa mee salaam jiini hundaafuu san booda waan hafe haasofname. Akkam jirtu uummata keenya qaalii, nuyi nagaa keenya, isin akkam jirtu? Bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin haa qaqqabu isiniin jenna. Yoo akkuma argitanii yoo reebamee tanan ture dheengadda. Ergasii immoo isaan lamaan wal arganii waliin haasa'anii jiru. Gaafa sanas ana achitti na dhiisee Yaasuni ishee fuudhee deeme jechuudha. Ana kan reebame achitti na dhiisee, ishee immoo kan hin miidhamin ishee fuudhee deeme jechuudha gaafa sana. Innaa baay'ee natti dhaga'amee jira dhugaa dubbachuudhafi. Mana yaalaan ture, baay'ee reebame, baay'ee na reebde Siifan gaafa sana. Mana yaalaan ture, mana yaalaatti illee Yaasuun dhufee ture. Yaa'u namni immoo otoo hin dhukkubsatin qarshii ofii baasee mana yaalaa deemee wanti inni yaalamuuf hin jiru jechuudha. Innaa ergasii immoo walii arganii waliin haasa'aa turan. Viidiyicha argitaniirtu yoo ta'e, baay'ee wal arganii waliin haasa'aa turanii, sin jaaladha jetteeni waan hundumayyuu miira ishee ibsaafii turte. Innis immoo haala kenneefira natti fakkaata. Yaasuunis akkam viidiyicha ilaaletti baay'ee baay'ee tokkoon haaree, yoo ana kan miidhamerraa ishii kan hin miidhamne bukkee dhaabbachaa jira jechuudha Yaasuunis. Innaa natti dhagahamee jira an akka kiyyatti yoo Iyaasu. Ni rabe, eenyu si rabe? Nama si rabe, nama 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 si rabe hin garree baran. Eenyu si Hin rabe? garre naa jettu. Simini kan jidduu keenya galee gargar nu qabe Siifani kaa. Jechuun isin lachuu wal tumtanii normaal agartee waan waanuma xiqqoo agartee baxbaxiidha. Wanni agartee isin Ani immoo miidhame kaa, baxbaxii miti. Miidhamee yeroo sana baay'ee na rukutteen. Kana kiyya harka kiyya kanarra na rukutte, harki kiyya immoo mana hogeechaa deeme, mana hogeechatti hin danda'amu, gara mana yaalaa deemi naan jedhan beektaa. Kanaaf jecha gara mana yaalaa kan hin deemne. Kunumaanuu filama malee, kunuu filama guddoo filama biraati malee ani waa Mana yaalaatti dhufteera bar. Mana yaalaatti maaliif na namantu ati? Dhugaan iddoo jiru maaliif dheessitaati yeroo baay'ee? Miti, waan hin waan gartee hin taamin taamen jinka. San immoo waa tumisan jedhamu gartee waan baxbaxiidha. Caalatti immoo ana tumtan. Isin Ana kan tumtan tumtan ana malee. jettaa Iyyaasu, adaraa rabbii. Ani koo reebameera gaafa sana koo. Ana kan reebame dhiistee immoo ishii fuutee deemte. Si qabees dadhabee maal si godhan? Ana na qabdee na dadhabdee? Anam kan miidhame. Ana Ilmaatu- qabdee na tumsiisaa turte mati. Qabdee na tumsiisaa turte Iyyaasu. Maaliif iddoo Isin dhugaan jiru dhaabbattee dheessi taati qoye? Uummanni kun ni arkaa obboleettii jira. An nama kiyyu fudhu beekta. Uummanni kun ni arkaa viidiyoo san gartee namni daawwatu ni arkaa namnummaan gartee qabameen qabnee dadhabnee eenyu sii bara. Siifuun normal dhaabbatti. Hoggaan akka qabee cabsitee dhaabbatti. Ati immoo humna biraa baastee dolphin dolphin na gubbaadhaan bam. Humna bam, maaliin baasa? Humna kan qabu nama reeba kunuu na reebdee Dolphin galte gaafa dolphin sana. uummata taatee barnatti qaba si dadhabe. Isin immoo dhaqxee dhaabbatti. Amma tan Calliftee immoo dhaabachaa turte. Jechuun caalatti rakkina kan qabu si ture jechuudha. Saniif Uummanni keenyas haa faradu. Dhugaa jirtu as baasitii, dhugaa jirtu haasa'i. Nu fuulduratti haasa'i. Ana fuulduratti dhuguma miini kee saamame yoo ta'e, ragaa qabda yoo ta'e, haasa'i fuulduratti ifa baasitii jechaa nan ture Iyyaasu. Gaafa sana dhageessirta yoo ta'e jechuudha, dhageessirta, numa bira jirtaati. Inna haasa'i iddoo kanatti na fuulduratti haasa'i jennaan nama wajjin dhaabachaa hin jirtu waan ta'e waan ta'een tabasaa ceeniiti dhugaa qabdu sina siraatidhaan taragagga'ee haasa'i jedheen kadhachaan ture ulfinaan gaafa sana jechuudha. Isarraan kan hafe immoo ishiidha kan majammaraa yoo lola barbaade, dursayyuu kan lola barbaade ishiidha. Ayar hundaafuu wanti ta'e dhageessanii an amma si fuullee gartee waan inni itti hime himan jira. Fetan gartee walitti araaramaadha. Fetan gartee walitti hin araaraminaadha jee jee Ani fixadheen jira kalas. Ani yaadni kiyya guddaan gartee sababa kiyyaan waan biraa keessa galtanii akka gartee gargar hin baane isin Gargar walitti fidee baaneerra maal lama gargar baana moo Yaasu? Isin walitti fidee yaada keessan baree walitti isin araarsu ture jechuudha. Isin ammoo naa hin dhageenye naa hin kabajne ana gubbaarraan gartee waan biraa ooftanii. Saniifuu ani dhumarratti maal godhare carraan gartee harkadhe siifuu fuudhee deemu qofa jechuudha. Isii fuudheen gaggeessee malee gartee wanni biraa gartee wanni isa Keessa wajjin hin deemtan. Bakka deemne deemne gaa wajjin san qorannoo sammaa rakkise. Haa ergasii immoo miira jaalalaa walii ibsaa turtanii viidiyoo dheengaddaa irratti kanaaf hin himu. Miira jaalalaatti miti maaliif miira lubbuullee maaliif waliin ibsine. San immoo nuti walii gallaan sin galchu. Sin galchuu. Miira jaalalaa walii ibsaa turtan viidiyoo keessan argaatan hin ture viidiyoo isin dheengadda gad lakkistanii innaa baay'eedhuma tokko miira jaalalaa walii ibsaa turtanii atis immoo garaa garaa fi waan jette fakkaata garaa garaa waan jette fakkaata. Gara gara miti bara. Garaa miti garaa miti onnee fi lubbuullee maal hin jenne maaliif maaliif hin jenneen. Normaala nuti yoo walii galle rakkoo qabu. Akkamittiin akkas jechuu dandeessa Yaasu? Garuu Ani siif jecha qoy qoy mee qoy siif dhadhabannati. Ani waan san keessa hin jiru. Yoo ta'ellee is okay. Garuu ani isii qabeetiin fuudhee gaggeessi malee bakka biraa gartee wanni ani garaa garaa onnee onnee hin jenne rakkoon qabu ani waan sanillee amma keessa hin jiru. Yaasu Yaasu ani siif jecha harsaa baay'een kaffalaa jira. Yaasu siif jecha ani koo siif jecha miti ani kan hin tan karaattataa jiru. Yaasu akkamittiin akkas naan jettaati? Akkamitti hin jee wanni maal taate? Akkamitti lubbuun kennaaf jetta? Akkamitti laphee kiyyan banaaf jettaati? Siifan jechuun Yaasu. Siifan jechuun gabaa qarqaratti geessitee si gurgurtiin. Siifan jechuun anatu amala ishii beekamini? Anatu ishii waliin jiraatee beekanii? Kanaaf siifan jechuun kiisii kee qullaa si gootee waan ati qabdu sirkaa nyaattee sirkaaf itti harka duwwaatti si hambisuuf. Hattuudha. Attuudha toon ta'in malaan nyaattuudha siifan. Sirkaa nyaachuuf dheengaddaa odoo wayyaan ishiin badini wayyaa kiyyatu badeettee wayyaa si bichisiisutti jirti siifan. Wayaa dhageessa isa wayaadha gartee immoo ani yoo dhuguman gartee kan jalaa ati fuutee jirtu ta'e dhugaa natti himi. In fuunee yaasuu Yoommoo sitti gartee- meeraam. yoommoo- Yaasuu fuunee. Yoo immoo gartee kan hin fuudhamin isin ammoo gartee dhugumaan gartee waa'ee akkaan bituuf kan barbaadu ta'e rakkoon qabu waa'ee habbaa lama sadii afur bitaa fi haa uffattu kalas normaala. Maaliif uffatti maal? Kan kanarraa immoo Asumarraa jalqaba bar. Asumarraa sirkaa nyaachuu jalqabdi bar. Horii kee rakkataadhaan hin gargaartu ati. Hanga sana ani gartee Nama malaa sirkaa nyaatu, nama sitti bilxoomee sirkaa nyaachuu barbaaduuf maal taate horii kee? Hanga xiqqaa sanii haa nyaattu rakkoon qabu. Yoo uffata barbaade uffata ni bitaaf. Xiqqoo waan xiqqoo kan rakkoon qabu. Yoo gartee immoo waan bira barbaadde sananuu gartee adeemsa keessa ni rakkaa. In argita Iyyaasu, in argita. Inni har'a xiqqaatti jammare kuni boru tokko lama hidhee ol ba'an. Kanaafuyyuu Iyyaasu ani sitti ani sitti mi'ata akka miidhamtu hin barbaadu ani. Sababa si jaaladhuu fi akka miidhamtu hin barbaadu Iyyaasu. Ishii ishii amma dhugaa natti himayyee. Uffatallee meeshaa siidhallee ati jalaa hin fuune. Hin fuune. Iyyaasu gizee meeqa na gaafatta? Ani fuune. Tole ishii amma isiin dhugumaan hattuudha. Malaan nyaattudha. Malaan nyaattudha siifan. Malaan nyaattudha. Ee. Xayyib ammaan tanani malaan nyaattu ishii malaan nyattudha siifan ayyee. Akkam ishii maal akkamitti ofirraa eegayyee? Ofumatti ofumatti ishiif fidin. Ofumatti ishiif fidin ati. Ifittiin dheessin. Ee ofitti hin dhiyeessin. Ofirraa fageessi. Ofirraa fageessi. Achi booda hoo? Achii booda immoo indi ofirraa fageessi nama kana koo amma namni koo namni taa'ee nama hin argine dhaabbateedhaan nama hin argu beektaa? Ijji taa'ee hin argine dhaabateedhaan argu. Kanaafuyyuu waan xiqqoo irratti nama argita. Maayiroo sakandii nama bira turtetti eenyummaa namaa gargar baasuu hin dandeessaati Iyyaasu. Kanaafuyyuu Iyyaasu ani sitti hime ati akka miidhamtu hin barbaadu. Ani haala keessaa kiyya. Ani ammallee gartee waan ati naan jette waan ati naan jette amanee isiillee gartee waan biraa waan biraatti yaadu. Garuu akka nam tokkotti siyyoon tuni rakkina siidhaan natti himatte. Yoo gartee immoo rakkina ishee kan waan hanga xiqqaa tokko kan hin gargaaru danda'u ta'e rakkoon qabu ni gargaara. Uffata immoo ni bitaaf. Is okay. Yoo gartee sanumaanuu yoo uffata san bitee fi yoo isin adaba hortee sirraa callistee kalas normaal maal. Egaa wayyo uffata san gartee isiidhaa bitee yoo isin dhiiste hoo. Lafa lafatti maaliif birrii kee baastaati? Yookaan immoo gartee waan isin barbaaddu hanga tokko godhee fi yoo si dhiiste hoo. Si wayyu. Sinniistu kaashiin immoo. Si sinniistu. Maal na gooti? Si sinniistu ganaa waan baay'ee sirkaa nyaatti siifan. Ani laa sitti meera kiisii qullaa si gooti laa. Ani sitti meera. Ati akka miidhamtu hin barbaadu ani Iyyaasu. Kanaaf kanin ani sitti kanaaf ani kanin siifan akkasii dheedhee sitti haasa'aa jiru. Ani takka ammeenya ishee iddoo kanatti bahee haasa'ee hin beeku. Gini Ishii malaan nyaattu siifan. ee Saniifuu amma amma isin suuta gartee xagaa xagaatti na saamuudhaaf deemte jechuudha. ee Na nyaatu dhajamti. Ee. Okay. Sifan akkas jechuudha. Ati hoo? Ani immoo nama jaalala dhugaadhaaf si barbaadudha Iyyasu. Ati Ee. Nama jaalala dhugaaf si barbaadudha. duba ati Ishiin ikkoo annan jaaladha Iyyaasuu jennaan ana dugda duuba dhuftee anis Iyyaasuu nan jaaladha jette. Ati kamittiin dhugaan siin galu sii jammar. Ani koo sii jecha kan hin aarsaa baay'ee kaffalaa jiru Iyyaasu. Maaliif nan hubattu ati? Ani bar isin hubachuu hin dinne bar akkaan hubadhu isin nan goone bar. Ishi Guyyaa irraa yaa'ee, guyyaa irraa yaa'ee. Amma ishi amma itti yaaditi itti yaadi taa'iti hubadhu. Takka amma tana booda wanni an kana booda wanni itti yaadu hin jiru. Waan kana booda nagaa kiyyaan fedha. Dhageessanii nagaa kiyyaan fedha. Ati illee amman tana kun atuu siifan malanyatu dhata atuu kasin dhukkubin na dhukkubattee kun mana yaala ciistee baate amman tana. Maaf na ciibsu warra ogeessa fayyaan beeku bar. Warra ogeessa fayyaa nama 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 biraa situ nama biraa situ mee waa isii sumte an hin garre gaa'e. Hundaafuu nama irra deebiillee waan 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 biraan haasa'u. Nin toomeette mana yaala ciistee baate ciistee dhugaatee sobatee wanni gartee raabii kun jiru. Akkamittiin dhugaa ta'ee soba ta'ee jetta yaasuu dhuftee achitti na argite mini kunoo mataa koo dhadheen jira dirqama si arguu qaba sababa naan jetteef hin dhufe malee. Mataa kiyya dhadheen jira hin argina hin argita mini. Ati imma siifan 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 jetta jechuudha. Kitaabni kan hundinuu siifan siifan ta'ee jira. Isinis yeroo na bira na bira dhufte immoo maybe gartee waan waan haasoftu rabbi haa beeku. Siifeen maqaa natti hin dhahini mataan kiyya ammayyuu baay'ee na dhukkubaa jira yaasu mataa kiyya keessa akkas na godhachaa jira maaliif hin na cirte mataa kiyya gaafa sana qabde mataa dhadheen jira kunoo argaa jirtaan kanaafiyyuu baay'ee miidhamaan jira miidhamni kiyya siif maal sii galuu didee iddoo dhugaan jiru maaf dheessi taati Hin dheessine bar naa galuu hin dinne. innaa maaloo dharee ishii maal barbaadde ree Ishee ammoo ishee ammoo akkam haasoftan akka maal akkam akkamiin sitame. Ikkoo irraa fagaadhu siifan irraa siifan irraa fagaadhuun Ani irraa fagaadhe itti dhiyaadhe dhimmi kun dhimma keeti miti. Dhimma koof dhimma keedha. Karaa koo sitti dhufte ni akka ati irraa fagaattu hin fedhaan immoo. Ishi hayyee ogaan irraa fagaattee hoo? Ogaan irraa fagaattee hoo? Ana waliin taataqa. Gaafa sana. Dhageessaa jalqaba ishee wajjin walii gali. Ishee waliin walii galee jechuun si fudhatte jechuudha ishiin. Ishee wajjin walii galuu hin danda'u ani. Ishee wajjin tasuma walii galuu hin danda'u kana booda. Kana booda hiriyaa garaa walii fayyu nuun taanu nuyi. Ishi Kanaafuyyuu walii galuu hin danda'u ishii waliin. Ani garuu hanga ammatti ani waan amma ati haasoftu kana irraa hin garreen. Irratti irratti hin garreen. Hin garta kaa. Hin garta kaa dhiyoo wal bartan mini. Dhiyoodha wal bartan miti siifaa wajjin. Garuu aguma kanattiyyuu wayyaa naa biti jette mini. Kanaaf immoo borummoo kan kana caalu siin jetti. Kan xiqqootti hin argine immoo guddaatti hin argamu ishii. Amma fakkeenyaaf maal faana bitan gitu kan fakkeenyaaf. Wayyaa naa biti siin jechaan turre ishiin. Ishee wayaa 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 wayaa. Si biratti hin gala mana keetti hin gala siin jechaan turre ishiin. Ishee. Duuba duuba mana dirqii hin galti yoo nani yoo nani hin galche hin galche. Kanaafuyyuu bakka ishiin Yoo nani hin galchine dirqii hin galti manatti. kanarra baxabaxeen si obaasaa iyyaasu sitti maan jiraam maaf siin galu dhugaan maaf hin hubattu ati. Ishee biyya kana boon biyya kana boo ishee magaalaa magaalaa kana boo. Maaliif baata eessa dhattu? Ana na dhiistee baata moo? Na fudhadhuutii badee bayeeyyee. Na fudhadhuutii hin deemnaati. Isi no no. Harkatu maradha harkatu maradhati. Gaafa na wajjin taate maraattu yaasu. Ishee amma tana dhukkubatee mire. Ee na dhukkubaara. Ishee yoo dhukkuba jirate khalas deem fira deem gali ciisi. Khalas na dhukkubatee mire. Na dhukkubatee. Dhukkubaara mataa koo na dhukkubaara. Khalas mataa keessa dhukkuba Rabbi isaa fayyisuus deem galiitii itti ciisi deemi. Deem galii itti rafi. Itti ciisi deemi naa jettu. Ishiidhaaf yeroo baay'ee qabda naaf garuu yeroo hundumayyuu yeroon si bira dhufe deemi deemi naan jetta deemi deemi baay'istaan. Akkamittiin anaaf yeroo dhabda akkamittiin deemi naan jetta yaasu. Itoo ishii ta'eeti sa'aatii 24 muluu asitti wal sukkuumaa ooltan. Anaaf yeroo maaf dhabdaati. Haa wal sukkuumnu maqaa nan balleessin yoo wal sukkuumne sin galchu. Sin galchu naan hin jedhinii. Maqaa Akkamittiin nan galchu waa'een kee? Kunu maqa balleessadha. Maqaa waa'ee kee akkamittiin nan galchu? Na galcha waa'een kee. Na galchaan. Isin ogeessa isin ogeessa ogeessa na sukkumti moo anaa ogeessa isin sukkumu? Maqaa nun balleessin. Ani maalan beeka ree ogeessuma walii taatan ta'ee waan isin wal sukkumtaniif naa galuu didee. Kunuu laal amma ammati isoo isii quba lattu ifitti quba deebiste jechuudha laal. Kunuu gartee wanta. Ayi viidicha argee tanan baay'ee aareen takka akkasii godhi takka akkasii godhi takka waan ta'e takka waan ta'e sirruma gangalachaa oolte. Kunuu atuu itti itti hin jirtu. Akkoo ani ani koo ishii na keesse malee ani ofii kooti godheemi. Sukkuumna dhiisne sin galchu. Kalas. Akkamittiin sin galchu naan jetta yaasu waa'een kee na galcha waa'een kee na galcha bakka. Indoom waa'een kee guyyaa har'aatii kaasee na galcha na galcha indoom waa'een kee. An nagaan fedha obboleetti. Anis nagaan fedha. Nagaadhaan si waliin jiraachuun fedha an. Lakki kuni Nagaadhaan si waliin jiraachuun fedha. Kanaaf waa'ee kee kana booddee itti gaafatamummaa kan fudhatu ana. Haadha manaa keeti an kana booddee. eenyu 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 na si godhe? Eenyu si Ana ana ka. Anatu ofii eeyyamee atis immoo naa eeyyamteetta. Eeyyamamaadha kana booddee atis. Abbaa ta'e biyyi seera qabdi biyyi seeraan bulti. Biyyi seeraan bulti wanni hundi seeraan bulti. Siifan siifan jetta miti ati siifan dhaqee tanan ishii ajjeesaati mana kee immoo galgala kana firaashii fidadheen dhufa ishii. Chaaw nagaa ta'e. Hayi obboleetti dabadhu kottu kottu muciyyoo si bu'aa uummatuma yaa'iitti walitti qabame kam taanis dheengadda akkasitti mashaqana buusti tunis kun amma dhuftee mashaqana buusu jirti na dhukkuba naan jettee garaan na dadhabnaan mana yaalaa deemee ilaalee gulukoos wayii if keessa ni cisti dhugaatii sobatee hin beekan yeroo ammaan tana nama amanuun baay'ee ulfaatee jira baay'ee ulfaatee jira ammallee kun yaa'ii warra jirti hundaafuu isti gaayis waan jiru gaa kana usuma sila gartee ana keessa dhugaan dhufteewu sii fuudhaan qabadha moo kiyyaan qabadha natti zoora jira nagaa barbaadaaf jecha lachuu dadhisuudhaaf kun fedhi guddaan qabaachuu waanuma addaan na qunname yaakee. Maalum godhamee mantan?